Eenyu? Ijati yommuu si James? Iqraawwan biraattiif hin dhufne gammachuu takkaan sitti machuu dhufe. Hayyee maal ture? Waan nu jajjabaate hunda sirreessitiin jira. Naaf hin galle. Bakkaas godhadheetiin jira. Warra kiyyattis hime waan hunda fixee manguddoo ergachuu qofaatu hafe. James qoosu jirtamoo dhugaa keeti? Dhugaa kiyya jabaadde min hedduun tattaaffadde si harkachuu jette waan hin godhin qabu. Soo lafaatiin kiyyaas bikkanii akka tajeetti yaade booddee gammachuudha. James hedduun gaddaa. Wal quban qabdu wal duubaa laga dayitii jaan. Waan nama gaddisiisu miti gammachuudha naan jee malee. Garuu biyyuma kana turteemi? Maaliyoo maaliif jetta? Waan ta'e hunda hin dhageenye jechuu keeti. Anumaa quban qabu maal ture dalagaaf hedduu takkaan biizii ta'e ture. James dhiifama hedduu si kadhachuu ture gaafa san waan ibsi jaaladhuuf jecha. Soo mana jibbite jechuudha? Si jibboo osoo hin ta'in ani isa ammaa kanatti jaartii namaati. Hayi akkam ani namanu. Amanuu qabda James hireen qooda rabbiiti waan rabbi irraa dhufe malee hin taatu. Kanaafuu abbaan mana kiyyaa gabbahu jira waan biraa akka hin seene. Iqraa pilees maalaa godhu lafaatiin tiyya dillisanoo. Yaa James siniin raanfadhu ati hedduu nama gaariidha. Kanaafuu tana caaltu rabbiin siif haa hiru. Taakka teetti abata hin harkaddu anta. Ni harkatta waan ana qofa beektuufi malee tura keessa ana si caalti. Ati amma inni ana siif caalee jira. James ana amma isaa wajji hedduu tureetiin jira. Garaayin qabaaf fuulduraaf abbaa ilmaan hiyyaati. Anoo amma siif maali? Atilleen hiriyaa ijoollummaati. Hayi waanuma gana wal irraanfannuuf jecha dila sallaffa'u turre. Sin irraanfadde hin jenne abaddan sin irraanfadhu. Ilmoon garaa qabu kun yoo dhiira ta'e maqaa isaa maqaa keetiin yaamaaf inshaallah akkaan itti si yaadadhuuf. Kanaafuu an amma siif maali? James ati obboleessaa kiyyaa hiriyaa ijoollummaati. Nama hin irraanfatamne keessa isa tokko. Na irraanfatuu dhabuun maal na fayyada eegaan si dhabe. Anis fedheetii miti bultiin rabbi irraa dhufti si dhabuu fedheetii miti. Jaartii tiyya. Beeb. Dhaqqaa James gabbee jira waan biraasaa nagayaan jiraadhu. Onneen koo cabee kanaadhu. Eenyunni? Saayiba kiyya ijoollummaa wajji barachuu turre wal baradhu. Ahmadiin jaama. Bakkan eegaluu nu wallaalaa sarkaa fudhadhee ni maanaa.